Akkam jirtan hojii bara 2018 qophii dhaabbii ashaaraa magariisaa bara kana xumurreeti kan jirru. Hojiin kun kabajamoo muummicha ministeeraa keenya Looreeta Nagaa Addunyaa Dr. Abiy Ahmed bara 2011 erga jalqabee mayas initiative kanaan hojiiwwan gurguddaan naannoo keenya keessatti raawwatamaniiti kan jiran jechuudha. Keessumaa waggoottan torban dabarsine keessatti gama kanaan hojiiwwan gurguddaan naannoo keenya keessatti raawwatamee jira. Biqiltuuwwan akka biyyaatti waggoottan torban dabarsine dhaabne keessaa biqiltuun biiliyoona 28.2 kan ta'u naannoo keenya keessatti biqiltuu dhaabbateedha. Biqiltuu dhaabu qofa otoo hin taane lafti biqiltuu kanaan uffame immoo lafa hektaara miliyoona 8.2 kan ta'u biqiltuu kanaan uffamuu danda'ee jira. Kunuunsi biqiltuu kanaafis taasifamuu nurra jiraatu dhaabanii galuu qofa osoo hin taane uummanni keenya yeroo yeroodhaan ilaalchi biqiltuu guddisuu dabalaa dhufee kunuunsa taasifamaa tureen latiinsi biqiltuu naannoo keenya keessatti harka 85 kan ta'u biqiltuun bara baraan dhaabnu kun akka latu taasifamee ta'ee jira jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan biqiltuuwwan tajaajila adda addaatiif oolanis gama adda addaatiin hojii gurguddaadha kan irratti hojjetamaa ture. Uwwisni bosonaa naannoo keenyaa parsantaa 17 irra kan ture. Yeroo ammaa uwwisni bosonaa naannoo keenyaa parsantaa 29tti ol guddachuu danda'ee jechuudha. Kun hojiiwwan initiative kanaan bocamanii hojjetamaa turan uummanni keenya bara baraan xiyyeeffannoo addaatiin hojjechaa waan tureef jijjiiramni kun naannoo keenya keessatti dhufuu danda'eera. Initiativein kun initiative guddaa initiative jijjiirama qilleensaa yeroo ammaa addunyaa raasaa jiru kana tasgabbeessuu danda'ee fi dandamachuu immoo akka biyyaatti nu dandeesse ta'uusaa sirriitti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf jijjiiramni qabatamaadhaan mul'achaa jiru bosonni naannoo keenya keessatti parsantaa 29 irra yeroo ammaa ga'uusaa uummanni keenya bosonaaf akkuma kanaan duraasan ofitti deebi'ee ilaalee bosona guddifachuu biqiltuu guddifachuu irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechaa dhufuusaatii fi ilaalamni uumamaa wajjiniin uummanni fi uumamni walitti araaramanii deemuudhaan wal qabatee jiru baay'ee abdii guddaa kan namaa kennuu fi initiative guddaa initiative jijjiirama naannoo keenya keessatti fidee jechuun hin danda'ama jechuudha. Kanarraa kaanee bara kanas kabajamoo muummicha ministeeraa keenya Looreeta Nagaa Addunyaa Dr. Abiy Ahmediin abdii haa dhaabnu mata duree jedhuun dhaabbiin bara kana akka jalqabame hundi keenya yoo waliin beekna. Dhaabbii bara kana jalqabameen aga ammaatitti sochiiwwan gurguddaan naannoo keenya keessatti biyya keenya keessattis naannoo keenya keessattis ta'aati kan jiru. Kanarraa kaamee akka naannoo keenyatti sochiiwwan haaldureewwan duraa mijeessuu irratti hojii bal'aan bara kana keessa hojjetamee jira. Bara kana hojii eegumsa biyyoo fi bishaanii bona keessatti hojjennu cinaatti uummanni keenya buufataalee biqiltuu akka inni qopheeffatu sanyiin biqiltuu uummata keenyaaf dhiyaatee uummanni mana isaatittis akkasumas buufata biqiltuu mootummaati irrattis biqiltuu biqilchuun akka hojii guddaatti qabatee akka hojjechuu danda'uuf xiyyeeffannoo guddaadha bara kana kennamee hojjetamaa kan ture. Kanarraa kaanee biqiltuu sanyii biqiltuu uummataaf dhiyeessuu irratti bona keessatti bal'inaan hojjetamee jira. Sanyiin kun sanyii nyaata namaatiif ta'uu danda'u, sanyii bareedinaaf ta'uu danda'u, sanyii nyaata beeladaatiif ta'uu danda'u giddu galeessa godhatamee hojii hojjetamaa ture jechuudha. Kanaaf bara kana keessatti sanyii kuntaalli 17,000 kan ta'u uummata keenyaaf dhiyeessinee yeroo ammaatitti biqilaan buufatoota biqiltuu 27,000 ta'an irratti biqilaan akka qophaa'u taasifamee jira jechuudha. Kana qopheessuudhaan buufataalee biqiltuu kanarratti biqilaan biliyoona 5.3 akka naannoo keenyatti qophaa'eeti bara kana kan jiru. Biqilaa biliyoona 5.5 kan ta'u qopheessina jennee karoorsine. Biqilaan biliyoona 5.3 kan ta'u akka naannoo keenyatti qophaa'eeti kan jiru. biqilaan biliyoona 5.3 kana keessa immoo biqilaan dhaabbiidhaaf gahuu danda'u jennee karoorfamee irratti hojjetamaa jiru biqilaan biliyoonni 4.8 kan ta'u immoo
dhaabbiidhaaf ga'uu hin danda'ama jedhamee irratti hojjetamaa jira. Biqilaawwan qophaa'an kun biqilaa gosa tokko qofa osoo hin taane biqilaawwan gosa adda addaa irratti xiyyeeffannee hojjechuutu nurra jiraata. Keessumaa'uu biqilaa nyaata namaatiif ta'u, biqilaa nyaata beeladaatiif ta'u irratti xiyyeeffannoo guddaan kennamee hojjetuutu nurra jiraata jedhamee kallattii guddaadha qabannee hojjechaa kan turre. Biqilaa qophaa'e keessaa biqilaan bosonaaf ta'u parsantaa 37 tuqaa 6 kan ta'u naannoo keenya keessatti qophaa'eera. Tajaajila adda addaatiif biqilaan oolu parsantaa 27 tuqaa 5 kan ta'u qophaa'ee jira. Nyaata beeladaatiif biqilaan ta'uu danda'u biqilaan parsantaan 22 kan ta'u qophaa'ee jira. Biqiltuu muduraa kan nyaata namaatiif ta'uu danda'u immoo parsantaa 8 kan ta'u qophaa'ee jira. Biqiltuun leemmanii naannoo keenya keessatti bal'inaan hojjechuutu nurra jiraata jenneeti kan hojjechaa jirru. Gama kanaanis hojii guddaan hojjetamee jira. Biqiltuun miidhaginaaf ta'uu fi kooriidariiwwan adda addaa irratti immoo hojjechuutti jirru kunis bal'inaan hojjetamuu waan irra jiraatuuf biqiltuun parsantaan 3.6 kan ta'u naannoo kanatti qophaa'ee jira jechuudha. Kanaaf qophiin keenya bara kanaa kan bara kamiitii oliyyuu buufataaleen biqilaa keenya addaan bahanii beekamanii buufataaleen biqilaa kun jiyoo riferensi ta'anii beekamanii achirratti maaltu hojjetama akkamitti hojjetama kan jedhuun hojii gurguddaadha kan hojjetamaa ture. Qophiin keenya bara kanaa baay'ee guddaadha jechuudha. Kanarraa kaanee lafa hektaara miliyoona tuqaa tokko irratti bara kana dhaabbii ni gaggeessina jenneeti karoorsinee kan hojjechaa jirru. Hawaasni keenya sadarkaadhaan bahee yeroo ammaatitti dhaabbiin gaggeeffamaa jira. Hawaasti miliyoona 15 kan ta'u dhimma kanarratti bobba'ee hin hojjeta jedhamee karoorfameetu hojjetamaa jira. Aga ammaatittis hojii hojjetamaa jiruun hawaasni keenya yeroo hunda akkuma dubbachaa turre uumaa fi uumamni walitti deebi'aa akka jiru wanti nutti agarsiisuu fi hojii addaatiin hojjetamaa jira. Mata dureen bara kanaa immoo kaka'umsa guddaa hawaasa keenya keessatti kan uume abdii haa dhaabnu jennee gaafa mata dureen kun bocamee gara hawaasatti gadi bu'amu hawaasni keenya abdii dhaabuu irratti tattaaffii guddaadha kan inni taasisaa jiru. Waliigalli isaa biqilaawwan aga ammaatitti biqilaan biliyoonii 3.5 kan ta'u dhaabbisaa gaggeeffameera jechuudha. Kun lafa hektaara 300 fi 800 fi 400 irratti dhaabbiin gaggeeffamee jira jechuudha. Fuuldura keenyatti kan dhufu kan guyyaa tokko akka jirutti eegamee aga ammaatitti biqilaan biliyoonii 4.8 hin dhaabna jennee karoorsine keessaa biqilaan biliyoonii 3.5 naannoo keenya keessatti dhaabbatee jira. Kun immoo lafa hektaara 800 fi 400 irratti yeroo ammaa dhaabbatee jira. Asirrattis tumsi uummata keenyaa guddaadha. Uummanni miliyoonni 10 fi tuqaa 400 kan ta'u hojii kanarratti hirmaatee kan jiru ta'uu isaas ni kaasuun barbaada. Kana gochuudhaan qophii dhaabbii biqiltuu guyyaa tokko adoolessa 27 bara 2018 mata duree abdii haa dhaabnutiin sochiin taasifamaa jiru yeroo ammaatitti godinoota naannoo keenya keessa jiran hundaa fi magaalonni naannoo keenya keessa jiran hundi isaanii karaa qindoomina qabuun koree olaanaa irraa jalqabnee amma koree teknikaa hundeessutti hojii gurguddaa jalqabneeti kan jirru. Biqiltuun miliyoonii 800 akka biyyaatti dhaabbatamee karoorfamee hojjetamaa jira. Guyyaa tokko kanatti naannoo keenya keessatti biqiltuun miliyoonii 400 fi miliyoonii 66 kan ta'u naannoo keenya keessatti dhaabbata jechuudha. Biqiltuun kun akka silas ni kaasuudhaaf yaal biqiltuu gosa tokko qofa osoo hin taane biqiltuu gosa hundaa ta'uu dhaabbata. Iddoowwan biqiltuun kun irra dhaabbatan immoo addaan bahanii jiran jechuudha. Iddoowwan biqiltuun kun irra dhaabbatan parsiloonni isaanii addaan bahanii XY coordinate isaa fudhatamee eessarratti maaltu akka dhaabbatuu fi eenyu maal akka dhaabuu danda'u namni tokko meeqa akka dhaabuu danda'u addaan bahee beekamee yeroo ammaatitti iddoowwan dhaabbii kanaa 4,778 kan ta'u addaan bahee jira jechuudha. Kanaaf naannoo kanarratti hojii guddaadha kan hojjetamu. Guyyaa tokkicha kanatti immoo lafa hektaara 100 fi 83 irratti hin dhaabbataa jedhamee karoorfameeti kan jiru. Lafti hektaarri 100 fi 83 guyyaa tokkotti biqiltuun miliyoonii 466 irratti dhaabnu kun XY coordinate isaa fudhatamee addaan bahamee beekamee namoonni
iddoo kanarratti guyyaa sanatti ragaa kennan addaan bahamee Itiyoo Telekoomii wajjiniin Eensaa wajjiniin hojii isaanii jalqabaniiti kan isaan jiran waan ta'eef guyyaa kana namni naannoo kana keessa jiru magaalaa keessas baadiyyaa keessas jiru kutaan hawaasaa hundi isaatiiyyuu baheen dhaaba jennee karoorsineeti kan hojjetamaa jiru guyyaa kanatti namni miliyoonni 15 bahee biqiltuu hin dhaabaa jennee karoora guddaadha qabannee hojjechaa kan jirru godinoota keenya 21 keessaa iddoo roobni hin qaqqabin godina Booranaa lamaan alatti godina 19 irratti dhaabbiin kun ni gaggeeffama kan roobni hin qaqqabne immoo kan kanaan dura dhaabetoo jiru kunuunsa isaa hojjetaa jechuudha. Magaalota keenyas magaalota 23 irratti hojiin kun guyyaa sanatti uummanni keenya bahee hojii guddaa hojjeta jennee yaadama jechuudha. Kanaaf hojiiwwan kan karaa qindoomina qabuun hawaasni keenya bahee ashaaraa isaa akkuma kanaan dura kaa'atoo ture ammas deebi'ee ashaaraa isaanii kaa'a. Riikardiiwwan kanaan dura akka biyya keenyatti qabannee jirrus riikardiiwwan akka naannoo keenyatti jiranis hawaasni kun akkuma kanaan dura seenaa hojjechaa ture bahee seenaa hojjetee riikardichas kan ofiisaatis ta'e injijjiira jenneeti kan abdannu waliigalli isaa qophiin bara kanaaf taasifamaa ture qophii guddaan taasifamaa ture jira caasan keenya sadarkaadhaan jiru hojii kanarratti xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa ture jira ammas dhaabbii guyyaa tokko adoolessa 27 irratti gaggeessinu kanaaf sadarkaa hundarratti iyyuu qophiin barbaachisaa ta'e taasifamaa jira iddoowwan dhaabbiidhaaf jennee kaasne kana hunda isaati irratti boolli qophaa'ee jira boolli qophaa'e kun biqiltuun guyyaa sanatti dhaabbachuu danda'u yeroo ammaa jala bultii isaatiin geejjibamaati kan jiru biqiltuun jiru kun hawaasni keenya akkuma kanaan dura barame biqiltuun nuti dhaabnu biqiltuu hundee qofaan akkasumatti dhaabbatee jiru osoo hin taane laastika keessa jiru waan ta'eef guyyaa dhaabbii kana of eeggannoo guddaadhaan gorsa ogummaa ogeessi keenya sadarkaadhaan kennaafii jiru giddu galeessa godhatee hubatee dhaabutu irra jiraata. Biqiltuun laastikii wajjin dhaabachuu hin danda'u. Biqiltuun laastikii wajjin gaafa dhaabbatu guddachuu hin danda'u. Waan ta'eef gorsi ogummaa ogeeyyiin keenya sadarkaadhaan jiran bakka hundatti jiran asirratti xiyyeeffannoo guddaa hawaasa keenyaaf kennaa hubannoo kennaa fi waliinis hojjechaa deemutu irra jiraata. Biqiltuun dhaabnu kun immoo guddachuutu irra jiraata waan ta'eef dhaabnee gallee biraan deebinu agaammaatitti wanti nutti agarsiisaa jiru uummanni keenya biqiltuu dhaabe kunuunfachaa jiraachuusaa guddisaa jiraachuusaa nutti agarsiisaa jira. Ammas kanaa olitti parsantii amma jennu kanaa olitti uummanni keenya biqiltuu dhaabe kana akka ilmoo isaatiitti akka guddifachuu danda'u akka eeggachuu danda'u gochuun baay'ee murteessaadha barbaachisaadha. Kanarratti caasan keenya sadarkaadhaan jiru hundi deeggarsa barbaachisaa ta'e waliin taasisaa deemu akka deemu asumaan dhaamsa koo dabarsuuf hin barbaada jechuudha.